Warahmatullahi wabarakatuh. Shamarka kunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota Zulaa Emisho jirra jirtanii bakka jirtanitti nagaaf kabajan keessan biraa jiraatu. Harallee akkuma baratan viidiyoo biraatti walitti deebineerra. Akkuma baratan isinillee like gochuun seenaa. Warroonni maatii naaf hin taane subscribe gochuun maatii naaf ta'a. Viidiyoo hedduu babbareedaa ta'ee fi hedduu namatti tolu akka isin dhaqqabu jechuudha. Warroonni maatii kiyya taatan isin jaaladha, isin kabajaa, akka isin na jaalattanii olitti Zulaan keessan isin jaalatte isin jechuu fedha. Akkasuma har'allee viidiyoo biraatiin maal yoo jettanii, obboleettiin teenya takka biyya alaa irraa yookiin biyya ormaa irraa gara biyyaatti galuuf deemaa jira. Wantoota yeroo keessummaan na dhufte yookaan yeroo firoottan kiyya natti dhufe kennuuf naaf qopheessi naan jette jechuudha. Ani yoo achi galee kaargoon natti birriin natti ol bahaa waan ta'eef ati achi naaf qopheessiiti gara biyyaa naaf ergi. Ergasii booda anillee hin galaa naan jette jechuudha. Anillee Zulaa keessan hin beektanii, nama na kabaajee na jaalatee natti dhufe kamuu hin salphachiisu. Akkuma isin argitan kanatti qopheesseefii jira jechuudha. Dhiifama, gibbii kiyya keessa mukaatu jira waan ta'eef simbirreetuyyuu cuucuu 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 jedhaa jira jechuudha. Akkuma isin argitan kana jechuudha, as biratti indilimsoonni akka isin argitanii kanneen jechuudha, akka haala isin argitan kanaan qopheessiifii jira. Maal kana qofaa miti, hamaamaa akka isin argitanii kana, maal kana qofaa miti, minxaafii kan nam tokko tokko salaachisu, akkasuma suufa jechuudha, ayinatii hedduu yookaan karara hedduuni, akkasuma uffata bittinii yookaan binxisiisaa dubartii fi maqalabaa darbataa, akkasuma kidaana feermuuzii firee afurii ka isii jechuudha. Akka isin argitan kanatti caammaa haawwatii akka isin argitan kana qopheesseefii jira jechuudha. Warroonni barbaadan lakkoofsa bilbilaa kiyya kanaan nan argachuu ni dandeettanii. Lakkoofsa bilbilaa kiyya 0972002519 irratti hello jettan gamanumaan bakka isin barbaadan isiniif geessa jechuudha. Asumaan gara meeshaa gatiititti isin adeemu isinin jedha, hordoftoota kiyya. Akkuma isin argitan kana indilibsiin kunniin tokko guddaadha. Kuuwwan ammoo kiiloo 9 9, tokko garuu kiiloo 12 jechuudha. Akkuma isin argitan kana kan kiiloo 9 kun jechuudha. 5500 jechuudha. Kun ammoo birrii 7500 jechuudha. Akkuma isin argitan kana qopheesseefii jira. Ittaansee ammallee uffata hamaamaadha jechuudha. Hamaamaan kunillee hamaamaan isin argitan kana wal caala jechuudha. Hamaamaan kamiyyuu inni kun kanatu irra caala. Inni kunillee garuu baay'ee bareeda. Inni kun kan nama guddaadhaaf ta'u jechuudha. Maashaallah, hedduu bareeda. Akkuma isin argitan kana jira jechuudha. Yoo jalaa bane jalaa hiikkata waan ta'eef kararii hedduun biteef, kararii tokko isaanii miti. Akkuma isin argitan kana kararii garaagaraatiin biteef jira jechuudha. Kararii hedduudha jechuudha, argitanii, maashaallah, baay'ee bareeda. Karariin kun hunduyyuu kophaa kophaadha, wal hin fakkaatu. Kararii garaagaraati jechuudha, hordoftoota kiyya. Akkuma isin argitan kan argitanii akkaan akka babbareedu, maashaallah, isinitti himuu hin danda'u. Isinuu argaartan isinin jedhu, hordoftoota kiyya, hamaama akkana babbareeduu fi hedduu namatti tolu kana qopheesseefii jira jechuudha. Hamaamaan kun meeqa meeqaan bitame yoo jettanii, Hamaamaan kuni hamamaa 17 jechuudha. Hamaamaan 17 kana walormaa isin hima. Hamaamaan 17 kuni birrii 25,000 bitameef jechuudha. Hamaamaan 17 25,000 bitameef jechuudha. Hamaamaan 17 jechaadha. Kun gatiin irra dabalaa, inni kun 10, inni kun ammoo 7, waliigalatti hamaama 17 25,000 biteef jechuudha. Akkuma isin argitan kana namoonni hajamtanii fi namoonni barbaadan koottaa isinin jedha. Kanaan dura yeroo bite tokko irratti maal jedhaa turanii koomentii irratti? Indee namaaf jecha biyyaa baane, ka uffata nama bichaa guuruuf jedhaa turtanii. Dhugaa yoo dubbanne namaaf jecha biyyaa hin baane. Haa ta'u malee garuuyyuu erga biyya namaa deemtanii namni baga rabbi nagaan biyya ormaa deemanii nagaa galuun wanta akkas miimaan akkas hin jiru, wanti akkas bareedaa hin jiru. Osoo namni sunitti dhufee baga nagaan galtan isin jechuu baate hin koomattanii. Maaliif? Namni kamuu biyya dhiyoodhaa yookaan gabaa dhaqatee hin galle, biyya fagoodhaa galee. Kanumaafuu achumaayyuu rabbi nama galchuufu xiyyaara san keessattuu waa meeqatu jira, biyya namaa mana nama daamii keessayyuu waa meeqatu jira. Kana hunda keessa tartanii baga rabbi nagaan isin galchu jechuun waan guddaadha waan ta'eef akkas hin jedhinaa isiniin jedha. Isin namaa kennaa kennuu dhiifta dandeettan, dhiisuu dandeettan, kennuu dandeettan, horgachuu dandeettan, garuu namni namatti dhufee harka qullaa galchuun baay'ee ulfaata. Nama biyya kennaa hin beektanii, kun hoolaan nama dhufa, kun dhadhaan nama dhufa, fira qaba, namni fira hin qabne hin jiru. Akkas isiniin jedha. Ittaansee minxaafiidha jechuudha. Minxaafiin kuni firee jahaa isii jechuudha. Birri 4500, 5000, fireen jahaa isii birri 5000 jechuudha. Fireen jaha, firee takkattii miti, birri 5000 kan isiniin jedhaan. Firee takkattii osoo hin taane fireen jahaa isii birri 5000 isiniin jedha. Fireen jahaa isii takka, lama, sadii, afuri, shanii, jaha. Takkatti tokkottiin isii hangana geette jechuudha. Nam tokko kan salaachistudha. Fireen jahaa isii birri 5000 isinin jeera. Birri 1000 guuttu jechaadha. Achi gadiin bibbitamte 1000 guuttu, takkattiin 1000 guuttu. Akkanas fakkaata isinin jaa, hordoftoota kiyya. Firee jahaa isii birri fireen jahaa isii birri 5000 isinin jee jira. Ittaansee uffata biiqisiisaadha jechuudha. Uffata biiqisiisaa kana kan nama 20ti akkuma isin argitan kana tokkochi meetira 3 jechuudha. Tokkocha jechuun kootii fi surree kan nama tokko kan hodhisiisu jechuudha. Dhiira kamiifuu, dhiirri dheeraa jira, furda jira. Inni kun meetirri 3n kun nama kamiifuu ni ta'a isinin jedha jechuudha. Inni kun surree fi kootii akka gaariitti tolchee hodha jechuudha. Akka isin argitan kanatti, hordoftoota kiyya. Inni kun suufni kuni bittiniin meetirri 3 kun meetiriin tokkochi birrii meeqa jettanii, meetiriin tokkochi birrii 600 jechuudha. Meetiriin tokkochi birrii 600. Carqiin isaallee carqii bareedaadha. Akkuma isin argitan kana meetiriin tokkochi birrii 600. Isin meetira haga barbaadanii bituu dandeettanii. Ittaansee uffata binxisiisaadha jechuudha. Uffanni binxisiisaan kun kararii akkaan babbareedu kan argitanii, maashaallah, kararii hedduu babbareedaa ta'e jechuudha. Inni kunillee firee 20 jechuudha. Maashaallah, kararii isaa akka namatti tolu mee ilaala. Wallaahi ani hedduu jaaladha jechuudha. Ani yeroo baay'ee uffata akkanaa kana bitanii kan hodhisiisan kana baay'ee jaaladha. Nama guddaaf osoo hin taane ofumaafuu jechuudha. Waxaatiin feetanuyyuu diizaayina layyatti jedhu ofii keessanii diizaayina uumtanii jechuudha. Hodhisiifachuu ni dandeettan jechuudha. Uffanni suuqarraa habaa tokkicha birrii meeqaan bitaa jira? Dhugaa rabbii yoo dubbanne 25,000 gadi hin jiru, hin jiru habaa 25,000 gadi. Haa ta'u malee isa kana garuu mitirii takkatti birrii 800n bittanii mitirii takkatti jechuudha. Mitirii tokkicha birrii 800, mitirii tokkicha birrii 800n bittanii mitirii tokko nu meeqatu nu gaha? Mitira sadiitu nu gaha jechuudha. Fakkeenyaaf amma nama akkanaa kana mitiri 3 hin gaha. Mitiri 3 kan qamisii akkaan bal'aa ta'e illee akkasuma uffata barbaadnu jechuudha. Diizaayinii mataa keenyaan uumne, diizaayin haalaan bareedaa ta'e hojjechiisachuu ni dandeenya jechuudha. Mitiri 3 nama kamiifuyyuu baqiidha jechuudha. Qamisii layyatta jedhee fi qamisii bareedaa ni ta'a jechuudha. Akkuma isin argitan kana kararri isaa bichaa mee ilaala akkamii akka bareedu. Wallaahi hedduu jaaladha. Mitirii tokkotti birrii 800 yoo bittan mee maaltu isin qocha? Akkam akka bareedu laala isiniif jedha. Mitiri 3 birrii meeqa ta'a jechuudha? 1600. 2400 argitanii, mitiri 3 2400. Harki yoo guddate birri kumayyuu hin gahu. Yooma birri kumayyuu ta'e mee ilaala. Birri 4000 hin guunneen qamisii addaa uffattan jechuudha. Diizaayinii addaa kan namni hin uffanne ofii keessanii uumtanii hodhisiisuu ni dandeettanii isiniin jedha. Akkaan bareedaa, hedduu namatti tolaadha. Argitanii, maashaallaadha. An duraan akkas godhaa ture jechuudha. Amma garuu akkasitti habaayaa baay'ina waan habaayaa uffataa jiruuf malee yeroo habaayaan uffatinsa akkas godhaa ture. Akkam akka bareedu laalame, hedduu namatti tola, hedduu jaaladhee jiraani. Walumaa galatti inni kun meetiriin tokkochi birrii meeqa hojjetanii? Meetiriin tokkochi birrii 800 jechuudha. Namoonni barbaadanii fi namoonni hajamtan isinin jedha, hordoftoota kiyya. Ittaansee maqalabaa darbataati. Maqalabaa darbataallee maqalabaa akkaan babbareedu argitanii, maqalabaa kararii hedduu biteefii jira jechuudha. Argitanii, karariin hedduu namatti tolu jechaadha. Argitanii, maashaallah, maashaallah, tabaarakallah, akkam akka babbareedu laalame. Kararii fokkataa as keessa tokkocha natti mul'isaame. Kararii nama dabbaru tokkocha natti mul'isa. Filannoo irratti yeroo baay'ee jechuudha, of jajuuf osoo hin taane, meeshaa ta'ee uffata bittaa irratti ta'ee filannoo irratti yeroo baay'ee na adannaqanii. Maaliif jennaan, filannoo sirrii dandeetta jedhanii, design gochuullee akkasumatti hin danda'a. Design gochuu kana ni danda'a jechuudha, ofii kiyyaa jechuudha. Design akkasi godhuu san ni danda'a. Akkasuma filannoolee hin dandeetta naan jedha namoonni baay'een. Hin beeku anirraa. Akkam akka babbareedu laalaamee, maashaallaadha. Wanti salphaan ana garaa nan gahu. Kana isin jedhu isinii galaami, akka namni bakka wannummaan argetti tolee gadoonni jedhu wanni akkasii natti hin tolu. Akkuma ofii kiyyaa sanitti yoo namaaf illee bitu, meeshaa ta'e wantuma kamuu jechuudha. Wallaahi sirri filadha. Sirritti jecha. Tokkoffaa yoo hin taane natti hin tolu jechuudha. Akkasuma filadha jechuudha. Kana ammoo uumamaan wanta baratan, wanta baradhe uumamaan jechuudha. Nama wayiitiif birrii isaatiin illee haa ta'u, kiyyaan illee haa ta'u, bakka waan garaa nama gahu argitanii, waan nama gammachiisu yeroo baay'ee waan akkasiisan godha. Kana fakkaata isiniin jedha. Kinooti maqalabaan darbataa kuni mee ilaalaa isiniin jedha, akkam akka babbareedu bicha. Osoo shiitallee hodhisiisanii hedduu babbareeda jechuudha. Maashaallaadha. Waan gaarii wanta namatti tolu yoo ta'e namni fudhatu sun illee hin jaalata, yookaan yooma tola illee kan kennitanii fi akkanumaan yoo kan kennitanii fi namatti hin tolu jechuudha. Qalbiin namaa sun hin gammadu. Walumaa galatti meeshaaleen keenya akkana fakkaata isiniin jedha. Namoonni barbaadan, namoonni hajamtan keessaa na dubbisuu ni dandeettan isiniin jedha. Maqalabaan kun meeqa gatiin isaa hojjettanii? Guddinni isaallee isinitti mul'ifne, dhiifama isiniin jedha. Guddinni isaa isinitti haa mul'isu. Baay'ee bal'aa fi Saffii ka ta'e jechuudha. Akka namaa darbata gahutti argitanii, akka namaa darbata gahutti ta'uu qaba malee ka warrarra usaan ta'uu hin qabu jechuudha. Hordoftoota kiyya, argitanii, maashaallaadha. Inni kun birrii 800 jechuudha. Maashaallaa, akkam akka inni guddatu ilaalame. Namoonni gurguddaa waan sirri bal'aa fi waan sirritti qaama nama gad nama gahu uffatan jechuudha. Hedduu namatti tola, maashaallaadha. Akka darbata namaa gahu ta'uu qaba malee kan kun wanti xiqqaan sunniin darbata namaa hin qabu. Hedduu nama saalfachiisaa illee argitanii as laala. Narraan bareedu. Akkana fakkaata isinin jedha, hordoftoota kiyya. Ittaansa isaanii feermuuziiti. Isaanii feermuuzii kun abbaa firee afuriiti. Isiidhaan dogongoree firee shan jedheen iyyuu kaartoonii hin laalle. Kinooti kaartoonii irra ni jira. Argitanii, guddaa tokkoo fi kan akkanaa kana argitanii. As laalaa, kinoo firee afurii. Maashaallaadha. Hedduu bareeda. Wanni biraa keessa hin jiru. Saanii feermuzii baay'ee bareedaa ta'e, gatiin isaa birrii 7500. Namoonni bitachuu barbaadanii, feermuzii baay'ee bareedaati, hedduu qualitydha. Namoonni bitachuu barbaadanii fi barbaadanii bitadhaa sun hin jenna. Saanii akkan fakkaatu kana, maashaallaa, baay'ee bareeda. Kararii ofii kiyya kanaaf filadheef malee kararii hedduu jira. Hedduu originalidha waan ta'eef bitadhaa sun hin jedha, hordoftoota kiyya. Meeshaaleen keenya akka har'aa akkana fakkaata. Ittaansee roottoon qabdi as bira. Roottoo kana keessa guurree erguu kenna jechuudha. Bootaan nu erginu fagoodha jechuudha. Magaalaa hin fagaatti magaalaan suni. Maqaan an dhahin jettee sanii fi dhahuu hin barbaanne. Roottoo kana keessa guurree kanaan erginu. Roottoon kun birrii 3500 jechuudha. Meeshaaleen keenya akka har'aa akka isin argitan kana jira isin hin jedha, hordoftoota kiyya. Akkana fakkaata. Namoonni jaalatanii fi namoonni barbaadanii filannoon keessaan Zulaa M Show haa ta'u isin jedha. Waan egaa maal argeeffataniif isin galatoofadha.